Shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota qaroo miidiyaa oduu fi odeeffannoowwan keenya qabannee walitti deebineetiin jirra hanga xumuraatti nu waliin akka turtanis naffeerra. Yaada keessan karaa koomentiin nu biraan gahuun dagatina. Seerri miidhaa dubartootaa fi daa'immanii hambisu tumame. Tumaan miidhaa dubartootaa fi daa'imman irra gahuu hambisuu irratti xiyyeeffatee gumii abbootii gadaan tumame. Tumaalee tumaman keessaa miidhaalee koorniyaa xiyyeeffachuun dubartootaa fi daa'imman irra gahuu buttii reebichaa fi kanneen biroo hambisuuf akka gargaaru ibsameera. Abbaan gadaa Tuulamaa goobana hoolaa waan soba mufachiisu aad malee waan ijaa fi gurra hin tolletti seera muruun sabarraa qolachuun adeemsa duudhaa fi safuu ittiin dallabaa kan har'a gahee murtee gumii abbootii gadaa daangessuuf tuman miidhaa dubartootaa fi daa'imman irra gahuu hambisuu xiyyeeffatee tumameera jedhan. Tumaalee kanneen abbootii gadaa fi manneen murtii aadaa ni raawwachiisu jedhama. Pirezidaantii mana murtii waliigalaa Oromiyaa obbo Gazzaalii Abbaa Simal akka jedhanitti tumaan kun manneen murtii idil-addunyaa deeggaruu keessatti qooda olaanaa qaba jedhaniiru. Hoggantuun biiroo dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa aadde Mabiraat Baacaa barmaatilee dubartootaa fi daa'imman irra miidhaa qaqqabsiisan hambisuuf qindoominaan hojjechuun barbaachisaadha jedhan. Aadaa fi duudhaa boonsaa qabu waan ta'eef aadaa safuu fi duudhaa ganamaatti yoo deebi'ee barmaatilee haana hambisuu waan ta'eef tumaan abbootii gadaa kun barbaachisaa ta'uu dubbataniiru. Hundaaf hundi nageenyaaf jedhuun biiroo bulchiinsa nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinneen qophaa'ee yaadannoo injifannoo Aduwaatti geggeeffamaa jira. Konferensicha irratti hoggantuun biiroo bulchiinsa nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee aadde Liidiyaa Girmaa dabalatee hoggantoonni sadarkaa adda addaa irra jiran abbootii amantaa, abbootii gadaa, haadholii siinqee fi hawaasni magaalichaa hirmaateera. Hoggantuun biiroo bulchiinsa nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee aadde Liidiyaa Girmaa ergaa dabarsaniin nageenya magaalaa Finfinnee waaressuu fi abjuu humnoota nageenyaa magaalichaa hin feene fashaleessuuf magaalaa hundaatti hawaasa magaalichaa hunda hirmaachisee geggeeffamaa akka ture yaadachiisaniiru. Nageenya magaalaa keenyaa fi naannoo keenyaa eeguuf qindoominni keenya murteessaadhas jedhaniiru. Waamicha nageenya mootummaan dhiheessee fudhachuun daandii nageenyaa filatanii gara nagahaatti kan dhufan waraana bilisummaa Oromoos galateeffataniiru. Kabajamuuf qophiin taasifamu ibsame. Godina Harargee Bahaa Aanaa Meettaatti kan kabajamu ayyaanni waggaa Qullubbii Gabreel midhaaginaan akka kabajamuuf qophiin gahaan taasifamu humni qindaa'aan nageenyaa fi tasgabbii beeksise. Poolisii Federaalaa, Poolisii Oromiyaa, Poolisii Hararii, Poolisiin Dirree Dhawaa fi raayyaan ittisa biyyaa waloon ta'uun qophii gahaa taasisuu isaanii eeraniiru. Hojiin sakatta'insa daandiiwwan ijoo qaamolee bulchiinsaa fi abbootii amantaalee akkasumas hawaasa naannawaan wal ta'uun geggeessuu fi hojiilee nageenya amansiisaa mirkaneessuu hojjetamaa jiraachuun himame. Hirmaattonni ayyaanichaa balaa tiraafikaaf akka hin saaxilamne konkolaachistoonni seera tiraafikaa kabajuun akka konkolaachisan humnichi hubachiisuu ragaan poolisii federaalaa irraa argame ni mul'isa. Hawaasni naannichaas keessummoota ayyaanichaa simachuun walta'iinsa barbaachisaa akka taasisuu fi haalota yaaddoo ta'an wayita hubatu karaa appilikeeshinii hirmaannaa lammiilee poolisii federaalaan to'atan yookaan ammoo karaa lakkoofsa bilbilaa bilisaa 991 irratti eeruu isaanii kennuu akka danda'an himaniiru. Dabalataan qaamoleen nageenyaa naanno'ichatti argaman eeruu kennuun itti gaafatamummaa lammummaa isaanii akka bahatan waamichi dhihaateera. Gara Kismaayyoo taasifamu akka addaan citu mootummaan federaalaa Somaaliyaa ajaja dabarse. Abbaa taayitaa siivil aaviyeeshinii Somaaliyaa akka ibsetti balalliin Moqaadishoo irraa gara Kismaayyoo taasifamuu ture qunnamsiisaa akka hin turre taasifamuun heeyyama malee gara biraa akka hin imalu taasifama jechuun dubbateera. To'annoo heeyyama malee taasifame kun nageenya xiyyaarichaa fi imaltoota rakkina keessa galcheera jechuun balalliin akka hin taasifamne ajajni darbuun himame. Kismaayyoo magaalaa guddoo diinagdee fi siyaasa bulchiinsa Jubbaalaandi keessatti argamtu sababa kanaan uggurri geejjibaa fi daldalaa mudateera. Hojii gaggeessaan daandii qilleensaa Haala Ismaa'eel Barwaa taatee kana mirkaneessuun sirna nageenya daandii qilleensaa cabuu himaniiru. Balallii dhaabsisuuf darbe kun jibbaa siyaasaa Jubbaalaand irratti cimsuuf ta'uu murtee kana ifatti mormiteerti. Balallii dhaabsisuun murtee dhibaaf akka adabbii namoota nagahaa hubuudha jedhan ministeerri odeeffannoo Jubbaalaand. Walitti bu'iinsi karaa nagahaa akka furamuuf rakkoon hojjettoota akka furamu koonfedereeshinichi gaafate. Koonfedereeshiniin waldaalee hojjettoota Itoophiyaa walitti bu'iinsi naannolee keessatti adeemsifamaa jiru kan lubbuu dararaa akka jiru qaama miidhaa fi buqqa'insa lammiileef sababa ta'aa jiru yaaddessaa ta'uu ibseera. 2024 muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmediif barreesseen rakkoon diinagdee amma jireenya hojjettootaa balaa irra buusuu eereera. Gibirri galii mindaa hojjettootaa irraa deeggarsa adda addaatiif jedhamee hir'ifamu hatattamaan akka kaafamuufis gaafateera. Akkaataa labsii hojjetaa lakkoofsa 1156 boordii mindaa gadi aanaa akka hundeeffamu gaafachuun boordichi qaamolee dhimmichi ilaallatu sadan mootummaa hojjechiistotaa fi hojjettoota of keessatti akka hammatu akkasumas gaafateera.
Xalayaan kun kan ba'e yaa'ii waliigalaa 20ffaa Konfedereeshinichi muddee 18 bara 2024 magaalaa Finfinneetti geggeeffameen hordofeeti. Akka Konfedereeshinichi kun jedhanitti yaa'ichi haala nagaa sabaa fi dhimmoota ijoo hojjettootaa ilaallatu irratti marii taasiseera. Walitti bu'iinsa biyya keessaa fi naannolee kiyya keenyaa tokko keessa deemaa jiruun miidhaan cimaan qaqqabsiisee irratti qorannoo geggeessuu himu walitti bu'iinsa kunneeniif mirgi lubbuun jiraachuu hojjettootaa sarbamuu, manneen daldalaa cufamuu, barbadaa'uu fi hojii dhabdummaa fi rakkinni diinagdee hojjettootaa mudachaa jiraachuu Konfedereeshinichi eereera. Kufaatii diinagdee, walitti bu'iinsa qaala'insa jireenyaa, dhiibbaa biyyoota alaa fi waldhabdee ji'oopolitikaa addunyaa hordofee mudatee hojjettoonni mindaa gadi aanaa argataniin maatii isaanii dandamachuu akka hin dandeenye taasiseera jedhan. Konfedereeshinichi federeeshiniiwwan waldaalee hojjettoota indastirii misoomaa isaan 9 waldaalee hojjettoota sadarkaa tokkoffaa 2,300 oliif hojjettoota miseensa miiliyoonaan lakkaa'aman waliin ta'uun yeroo dheeraa rakkoon kun furmaata akka argatu leellisaa turuun ibsameera. Federeeshiniin kun rakkoo jireenya hojjettootaa irra ga'u salphisuuf sirni mindaa gadi aanaa seeraan beekamtii akka qabu hundeeffamuu fi kaffaltiin gibiraa akka hir'atu gaafachaa turuus ibse. Gaafii kana muummicha ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmed illee dhiheessinee jirra. Inni deeggarsa isaa agarsiiseera jecha jedhuun ibsaniiru. Haa ta'u malee deebii qabatamaa tokkollee kennuu dhabuun mufanneerra jechuun dubbatan. Mootummaan federaalaa hojjettoota galii dhaabbataa qabaniif gibira galii hir'isuun tarkaanfiiwwan dabalataa baasii jireenyaa dabalataa jiru furu hojii irra akka oolchu gaafateera. Konfedereeshinichi xalayaa ministeera muummee Abiyyi Ahmediin barreesseen rakkoon jireenya hojjettootaa mudatu salphisuuf tarkaanfiin diinagdee hatattamaa akka fudhatamuu gaafachuu dubbiseera. Dhaabbanni hojjettoota idil addunyaa ILO qorannoo geggeesseen Itoophiyaan mindaan ji'aa giddu galeessaan birrii 3,000 akka ta'e ibseetiin jira. Mindaan gadi aanaan kun hojjettoota jireenya gadadoo akka jiraatan taasisuu qorannichi ifoomseera. Hojjettoonni warshaalee uffataa biyya alaatii qabaman keessaa hojjetan keessaa 48% kan ta'an sababa kaffaltii gahaa dhabuutiin hojii isaanii gadhiisanii akka bahanis gabaafameera. Konfedereeshiniin kun seera mindaa gadi aanaa hojii irra oolchuun murteessaa ta'uu qaba jechuun dubbate. Labsiin hojjettoota fooyyee bara 2019 paarlamaadhaan raggaasifame boordiin mindaa gadi aanaa murteessuu fi fayyissuuf qabu itti gaafatamummaa akka qabu hundeeffamu. Wixineen dambiiwwan aangoo fi itti gaafatamummaa boordii ibsu qophaa'ee mana marii ministeerotaaf dhihaateera. Haa ta'u malee deebii laatame akka hin jirre konfedereeshiniin kun hubachiiseera. Pirezidaantiin konfedereeshinichaa obbo Kaasahuun Fooloo konfedereeshinichi deebii mootummaa irraa argatee akka hin jirre afgaaffii adoolessa 24 godhame irratti agarsiiseetiin jira. Hidhaawwan bara baajataatti humna maddisiisuuf karoorfaman milkeessuuf bishaan gahaa qabataniiru jedhame. Waqtii gannaa darbeetti hanga bishaanii hidhaa kana qabachiisan humna elektirikii maddisiisanii galitti bara baajataatti humna maddisiisuuf karoorfame milkeessuuf qophaa'aa akka jiru koorporeeshiniin himeera. Hojii geggeessituun biiroo karoora damichaa Aadde Xuruu Warqi Shifarraa akka jedhanitti buufataaleen humna maddisiisuu hundinuu humna isaanii guutuu humna akka maddisiisaniif baasiiwwan bishaanii gahaa jiru jechuun dubbatan. Yeroo ammaa hidhaawwan bishaan qabatanii jiran bara baajataatti humna maddisiisuuf karoorfaman maddisiisaa jiraachuus dubbataniiru. Hanga onkololeessa 30 bara 2017tti hidhaawwan humna maddisiisan 8 bishaan gahaa qabatan yommuu ta'u isaanis Gilgal Gibee tokkoffaa, Fincaa'aa, Malkaa Waaqannaa, Xaanaa Balas, Takkazee fi kanneen birooti jechuun dubbataniiru. Kana malees hidhaawwan Gibee sadaffaa fi Amartiinasheen sadarkaa gahaa oliitiin bishaan qabachuu eeraniiru. IGAD hospitaala waliigalaa Nageellee Booranaaf deeggarsa taasise. Dhaabbanni misooma mootummoota baha Afrikaa IGAD hospitaala waliigalaa Nageellee Booranaaf deeggarsa meeshaalee wal'aansaa qarshii miiliyoona 20tti tilmaamamu taasise. Deeggarsichi karaa barreessaa ol aanaa IGAD Dr. Warqinaa Gabayyoon dhaabbata tola ooltummaa Human Bridge jedhamurraa kan ta'eera jedhan. Deeggarsichi meeshaalee tajaajila cabanii wal'aanuu, meeshaalee laaboraatoorii fi kanneen biroo ta'uun ibsameera. Hospitaalichi lammiilee naannawa Booranaa bahaatti argaman 10,000f tajaajila kennaa akka jirus gabaafameera. Pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammad daawwannaa hojiif magaalaa guddoo Eertiriyaa Asmaraatti imaluun pirezidaantii Isaayyaas Afeworqii waliin mari'atan. Daawwannaa isaanii kun erga Somaaliyaan Itoophiyaa waliin wal dhabdee waggaa tokko keessa turte furuuf waliigaltee booda kan jalqabaati jechuun dubbatan. Yeroo hariiroo Itoophiyaa fi Somaaliyaa rakkoo godhatetti Somaaliyaan biyyoota Itoophiyaa waliin hariiroo cimaa hin qabne Eertiriyaa, Masrii fi kanneen biroo waliin hariiroo cimsachaa turte. Ministeerri odeeffannoo Eertiriyaa Gabra Masqal dureewwan lamaan dhimmoota waloo fi naannichaa irratti marii bal'aa taasisaniiru jedhan. Itti dabaluunis Somaaliyaan gaanfa Afrikaatti biyya hangafaa ta'uu ibsuun nageenya biyyattii mirkaneessuun naannicha tasgabbeessuuf akka gumaachitu beeksisan. Pirezidaantiin Eertiriyaa Isaayyaas Afeworqii gaanfa Afrikaatti
Giddu seentummaa humnoota alaa hokkora uumuu irraa of qusachuu akka qaban jechuun obbo Yimanaan himaniiru. Kana dura Somaaliyaa, Eertiriyaa fi Masriin waliigaltee isaanii tumsatanii turan. Kaayyoo waliigaltee kanaa Somaaliyaatti nagaa buusuu akkasumas faayidaa biyyoota gaanfa Afrikaa fi Galaana Diimaa kabachiisuu akka ta'e ibsaniiru. Pirezidaantiin Somaaliyaa miidiyaa biyya keessaaf ibsa kennaniin Eertiriyaan waraanni Somaaliyaa akka cimu tarkaanfii taasisuuf galata dhiheessaniiru. Itoophiyaa fi Somaaliyaan erga rakkoo keessa seenanii karaa nagahaan furuuf waliigaltee godhanii booda tibbana Masriin gamtaa Afrikaa jala loltoota ishee gara Somaaliyaatti akka bobbaastu himteerti. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmedii fi pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammad Ankaaratti wal arganii erga mari'atanii booda waliigaltee irra gahaniiru. Dureewwan biyyoota kanneenii erga waliigaltee kana godhanii booda ibsa waloon gaazexeessitootaaf kennaniin pirezidaantiin Turkii Rasiib Xayyib Erdogan waliigaltichi biyya handaara galaanaa hin qabne Itoophiyaaf duula galaanaa kan argamsiisu jechuun himaniiru. Akkaataa waliigaltee kanaan Itoophiyaan aangoo birmadummaa Somaaliyaa jalatti ulaa galaanaa amansiisaa nageenyummaa waaraa qabuu fi kan mirkanaa'ee itti fufiinsa qabu akka argattuuf biyyoonni lameen hariiroo daldalaa fi garlamee uumuu walitti dhiyeenyaan hojjechuu akka qaban himameera. Siyaasa baha Afrikaa fi baha giddugaleessaa xiinxalluun kan beekamanii fi amma Landan kan jiraatan obbo Abdurrahman Said daawwannaan kun waliigaltee Ankaaraa boodallee kan ta'edha jedhan. Tarii gama Somaaliyaan qabiyyee fi hojiirra oolmaa waliigaltee kanaa irratti hubannoo waliin qabanii fi kan barbaadan ta'uu himanii waan daawwannaa kanaaf sababa ta'uu malu jechuun dubbatan. Eertiriyaan, Masrii fi Somaaliyaan sadii ta'anii waliigaltee walii mallatteessanii waan turaniif warri Somaaliyaa waliigaltee biraa Itoophiyaa waliin wayita mallatteessan yaada waliigaltichaa keessa jiru irratti ibsa kennuu fi irratti mari'achuu waanuma hojii dippiloomaasii keessa jirudha jedhan. Gama daldalaa fi dinagdeen Eertiriyaa waliin hariiroo uumuun Somaaliyaa waan buufattu hin qabdu. Eertiriyaan ofiiyyuu dinagdeen ishee gara hin qabu kan jedhames himameera. Dinagdeen dhuunfaas kan mootummaas akkaan laafaadha. Sababni isaa ijoon wal arganii walumaa galatti dhimma nageenyaa irratti wal mari'achuu waan hin barbaanneef jedhan. Eertiriyaa fi Somaaliyaan ammoo yaaddoon nageenyaa waloo isaan qaban Itoophiyaa qofa jechuun dubbataniiru. Somaaliyaan loltoonni Itoophiyaa daangaa ce'uun haleellaa raawwatteerti jechuun himatti. Itoophiyaan ammoo himannaan kun kan sobaati jechuun yeroo baay'ee kan waaqqattudha. Biyyoonni lameen osoma wal himataa jiranii tibba kana qondaaltonni lamaan wal arganii mari'ataniiru. Deetaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa jala Somaaliyaa gita isaanii durfamee gara Finfinneetti imale waliin akkaataa waliigaltee Ankaaraa hojiirra oolchuu fi hariiroo biyyoota lamaanii cimsuun danda'amu irratti mari'ataniiru. Mormii filannoo keessaa hidhattoonni 1,500 mana hidhaa Moozaambiikii miliqan. Jeequmsa siyaasaa bu'aa filannoo falmisiisaa ta'e mormuun taasifamee dawoo godhachuun hoogganaan poolisii biyyattii akka jedhanitti walitti bu'iinsi qaamolee nageenyaa fi mormitoota gidduutti uumameen lubbuun namoota 33 yoo darbu 15 kan ta'an ammoo miidhamaniiru jedhan. Namoota 1,500 hokkora ka'e kana keessaa mana hidhaatii miliqan keessaas namoonni gara 150 ta'an to'annoo jala oolfamuu himaniiru. Mormiin dhimma filannoo kun kan eegale guyyaa wiixataa manni murtii olaanaa Moozaambiik paartiin biyya bulchaa jiru paartii kana bara 1975 irraa eegalee aangoo irra kan jiru filannoo pirezidaantummaa biyyattii baatii onkololeessa darbee geggeeffame injifachuu isaa mirkaneeffadheera yeroo jedhutti. Hoogganaan poolisii kun akka jedhanitti gareewwan mormitoota farra mootummaa roobii darbee mana hidhaa magaalaa guddoo biyyattii keessatti argamu keessaa baqataniiru jedhan. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenyaa waan nu dhageeffattaniif galatooma.